kunni warroota amantaa arrabsan jechuudha. Gaafa liqii ariidiin amantaa ortodoksii arrabsuun inni oromoo waan ta'eef hidhameetti. Har'a garuu gaafa mucaan kun amantaa obboleewwan keenyaa arrabsuu hidhamuu qaba jenna jechuudha. Kanaaf gaafa wanti tokko nama tokko irra gahu nama nutti fakkaachuu danda'a. Gaafa nurra gahe garuu maalummaa miidhama sanii kan ofii keenyaa agarru ta'a jechuudha. Kanaaf dhaabbanni ofaa ilaalu yeroo kamu. Ashama harka fuunee hordoftoota mesi arsiitu jirra jirtu bakka jirtetti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'adu. Guyyaa har'aa oduuwwan gara garaati walitti deebinee jirra. Waan baay'ee nama gaddisiisuunis walitti deebinee jirra. Gama nama warroonni chaanala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun gara maatikootti dabalamaa warroonni maatikoos taatanii hordofaartan guddaa galatu mana sana hin tola. Egaa innis maalidha yoo jettanii jalqaba irratti ustaazni kun kanaan dura. Dhukkubsatanii turanii namoonni illee akka gargaaraniif namoonni sagalee ta'aniifidha kan turanii. Egaa gara gargaarsatiin namoonni gargaarsaaf warroonni viidiyoo irratti hojjetanii qaamanis biratti argamanii gargaaraa turanis jirani. Haa ta'u malee garuu yeroo ammaa kana keessatti karaa rabbii deemanii jiru. Rabbiin lubbuu isaanii haa maaru jechuudha. Yaa hundumti keenyaa yoo achi waan hanqannu miti jechuudha. Bichaa yaa baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif namni gaafa namni tokko darbu eenyumtuyyuu hin gammadu keessa ofiititti jechuudha. Yaa ijoolleen isaas inni rabbiin isaaf haa guddisu wanti jedhamu tokkollee hin jiru jechuudha. Egaa akka gargaarsatii akka maalooti akka namni cinaa dhaabbatuuti hin hafan ture jechuudha. Garuu mootu wanti hunduu eeyyama waaqayyoo malee wanti waaqayyoon eeyyame malee wanti ta'u hin jiru waan ta'eef lubbuun isaanii hafuu hin dandeenye karaa rabbii deebi'anii jirani jechuudha. Yaa hundi keenya yoo waan achirraa oollu miti waan ta'eef jechuudha. Maatii isaatiif firoottan isaatiif rabbiin jajjabinaa haa kennu isas lubbuu isaa maaru. Ijoollee isaatiillee mootuu rabbiin isaaf haa guddisu jechuudha. Nama waan gaarii barsiisaa turedha jechuun gara amantaa isaatiin jechuudha. Kanaaf ijoolleen isaatiis mootuu hojii abbaa isaa kan irraa baratanii ijoolleen isaaniis boru bakka guddaatti akka waamaman abdii qabna jechuudha. Namni yoo du'es maqaan hin du'u jechuudha. Hojiin isaa gaarii yoomiyyuu ittiin isa waamama. Ittiin maqaan isa dhaama waan ta'eef iyyuu jechuudha. Kanatti aansee mootuu viidiyoowwan na ajaa'ibetu jira jechuudha. Egaa liqii yaariidii tanaan dura jechuudha. Amantaa ortodoksii arrabsii maal jedhee gaafa jedhu adumaan dabalatee gaafa viidiyoo irratti hojjennu jechuudha. Namoonni hedduun nu qeeqanii waan jecha garaagaraa naan jechaa turtanillee jirtan jechuudha. Koomentii jalatti jechuudha. Guddaan isin galateeffate eebbifama fayyaa argadhaan isiniin jedha. Jechuudha maaliif osoo saba tokko arrabsee yookiin waan tokko jedhee akkas jedhee waan aan jettanii natti dhaga'amuu danda'a. Garuummoo natti dhaga'amu isin jechuu barbaadan jechuudha. Maaf kana jettanii jechuu dandeessanii maaliif dhimmi amantaa yoomiyyuu nama quuqqaa waan ta'eef jechuudha. Cubbamtootas ta'an hanga feeniyyuu garuu gaafa amantaan ofii nama jalaa dhuqamu namatti dhaga'ama jechaadha. Kanatti aansee mootuu obboleettii wayii waaqeffataadha moo maal jedhee dubbataa jira samuura kana keessatti mucaan kun oromoodha. Isuma dhugaa dhiifamanaa godha maaliif hanga wanti tokko nurra hin gahu jenneetu dubbachuu irra lakkii nurra gahinna laata jennee dhiisu wayii. Isuma dhugaan isin hin jira jechuudha. Gaafa sanii namoonni hedduu mucaan kun oromoo waan ta'eef irratti duulamee maal ta'eeti akkas ta'eeti osoo oromoo ta'uu baateef. Waan hedduu dubbachaa ture jechuudha. Waan hedduu. Kanaaf har'a garuu mucaan kun oromoo ta'e amantaa biroo arrabsu hin deeggaru akka inni amantaa biroo arrabsu jechuudha. Namni kamiyyuu maaliif akkuma amantaa kiyya gaafa tuqamee aaru gaafa namni amantaa sunis tuqame nama sanis akkuma aarsu nama sanis aarsu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu amantaa namaa arrabsu sirrii miti jechuudha. Haa ta'u malee garuu mucaan kun oromoodha. Har'a garuu hidhamuu qaba bakka jirutti barbaadamee hidhamuu qaba jechaatidha kan jiranii jechuudha. Maaliif dhimma amantaati? Amantaa dhuge waan ta'eef jechuudha. Amantaa namaa jeeqe, amantaa namaa arrabse waan ta'eef hidhamuu qabaa jedhan jechuudha. Kaleessa gaafa amantaa ortodoksii tuqu jechuudha.
Aayi inni Oromoodha hidhamuu qabu waan Oromoo ta'eef har'a gaafa amantaa biroo dhufu garuu akkas jedhamee jira. Kanaafi yeroo kamiyyuu jechuudha namni gaafa badii tokko hojjete badii isaa san irraa akka deebi'u isa gorsuu akkasumallee mootii wanta inni ittiin baratu karaa seeraatiin argachuu qaba malee sila nama san jaalattuuf sila waan keessis jalaa hin tuqiniidhaaf qofa ni deeggarta yoo ta'e kuni wallaalummaadha. Maaliif har'a namni amantaa tokko arrabsi gorsu deebi'ee kan biraa arrabsu waan ta'eef jechuudha. Kanaafi har'a inni kunillee deebi'ee amantaa obboleewwan keenya islaamaa arrabsii jira jechuudha. Kuni sirrii miti jechuudha. Maaliif oromummaa waan bira amantaa waan taate waan ta'eef jechuudha. Kanaafi warri kaleessa mucaan kun oromoodha jedhanii habarsaa turanii har'a oromummaa sun hin jirtu jechuudha. Dubbadheen turanii viidiyoo kiyya keessattillee kaleessa jechuudha miilan viidiyoo jedhechuudha. Gaafa viidiyoo illee jaaridii irratti hojjettee dubbaddeen ture jechuudha. Maaliif akka amantaan ortodoksii yeroo arrafamtu callifamu yeroo amantaan biroo arrafamu oromummaadhaan maaloon hin jiru jechuudha. Kuni dhimma amantaa dhiisiireessidha. Ijoollee ortodoksii taatanii warroonni awwalaa waayeen jechuudha. Warroonni akka bubbee singoon jechuudha. Akka bubbee warroonni taatanii dhaabbadhaatii of ilaalaa. Dhaabbadhaatii of ilaalaa jechuudha. Innaa isiniifi. Obboleewwan keenya ortodoksii warroonni fakkeessitoonni jechuudha. Warroonni fakkeessitoonni hin jirtan waan ta'eef jechuudha. Kan akka obboleetti walii gadi rukutamtan yookiin ejjennoo hin qabne jechuudha. Kanaafi wanti kamiyyuu yeroodhaaf malee guyyaa tokko nurra gahee aariin nama bira ture sun nurra gahuun keenya waan hin oolleef jechuudha. Kanatti aansee yeroo wayii shaashamannee irratti jechuudha. Yeroo manni gubatee shaashamannee irratti lolli ta'ee. Uummanni warra soddaa kun maal gochaa ture jechuudha. Keenya Oromoon hiriira baheedu warri soddaa kun illee hiriira bahee jechuudha. Yeroo isaan maal gochaa turan argitan jedheen yaada yeroo shaashamannee irratti uummanni dhumaas ture qabeenya isaaniillee jalaa badaa ture jechuudha. Yeroo isaanii uummanni Oromoo jechuudha daayireektii saba biroo osoo hin taane jechuudha. Viidiyoo isaan dhaggeeffachaa ture dhaggeeffachuu dandeessatan isinillee jechuudha. Daayireektii mootummaa irratti. Taqawwaman yookiin mootummaa irratti hiriira ba'an jechuudha. Uummata osoo hin taane. Gaafa san uummanni warra Amaaraa maal gochaa ture jechuudha. Abiyyi deeggaraa turan jechuudha. Abiyyi deeggaraa turan. Gaafa san Abiyyi nama ajjeessa jedhee gaafa uummanni Oromoo dubbatu gaafa san mootu uummanni warra soddaa maal gochaa ture Abiyyi si cinaa jirraa jedhanii hojii isin Abiyyiin hojjetu sanii deeggaraa turan jechuudha. Gaafa uummanni Oromoo. Shaashamannee irratti dhumuu jechuudha. Isin galee har'a mootuu gaafa isbiin isaanii dhumachaa jiru maal gochaa jiru hiriira bahaa jiranii jechuudha. Kanaafi yeroo ammaa kana keessatti wanti kamiyyuu oolee osoo hin bulin namarra gaha. Kanaafiyyuu ofaa eegnu isin jechuu barbaada. Har'a maal jedhu deebi'anii gaafa isaan hiriira bahanii namni kamiyyuu nu cinaa dhaabbachuu qaba sabni kamiyyuu jedhu. Garuu gaafa isaan kaleessa badii Abiyyi irratti uummanni hiriira bahu isaan garuu Oromoo irratti hiriira bahaa turanii jechuudha. Dhugaa wal dhoksuu hin dandeenye waan ta'eef. Kanaafiyyuu gaafa san Abiyyi nurraa haabuu Abiyyi uummata keenya fixe gaafa jedhu isaan uummata Oromoo jibbaa turanii jechuudha. Isaan Abiyyiin deeggaraa turanii jechuudha. Gaafa inni uummata akkas ta'aa ture gaafa san isaan deeggaraa turan jechuudha. Maaliif isaan bira hin geenye kaa dhimmichi kan jiru shaashamannee keessaa kan dhume uummanni shaashamannee keessatti waan ta'eef jechuudha. Gaafa san isaan deeggaraa turan. Dhukkubbii san eenyutu arge uummata Oromootu arge yeroo san jechuudha. Kanaafiyyuu hanga nurra gahuutti eeguu osoo hin taane rakkinni tokko gaafa nama tokko irra gahe rakkina san nama san waliin dhaabbannee nama san gargaarree furuu qabna malee sila nama san jaalannuudhaaf qofa wanti ni gochuu hin qabne jechuudha. Namni har'a anaaf gaarii hin ta'in borisiif gaarii ta'uu hin danda'u booddeebi'ee si miidhuu danda'a guyyaa tokko jechuudha. Maaliif wanti addaa waan. Wanti irra gahu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaaf amma amantaa arrabsuun baratamee jira. Namni kamiyyuu hin arrabsaa seeratti ni yaadu jechuudha. Kanaaf mee warri kaleessa jiyaareedii Oromoo waan ta'eef irratti murteessite naan jettanii koomentii jalatti diqaalaa maal naan jechaa turtan amma mee maal jettanii har'a jechuudha. Waan garaagaraa naan jettan jechuudha. Waan garaagaraa dhimma kootii miti ana jechuudha gaafa san si galee. Inni akkasidha. Kanaafiyyuu waan tokko gaafa namarra gahu namaaf gala. Waan garaagaraa jiru hamma mucaan kun Oromoo miti qoye moo makaa qaba. Maaliif amantaa namaa dhugee jira qaba. Gaafa san garuu gaafa nan akkas jedhu kan koomentii na jalatti barreessitantu jira jechuudha. Akka waan nama rammartee na argite akka waan ani maalii ta'ee takka diqaalaa jette takka maalii jette takka saan jette jechi isin hin jedhiin hin jiru jechuudha koomentii jalatti. Gaafa jaaridiin hidhamee jedhee ani viidiyoo irratti hojjedhe jechuudha. Kanaaf har'a maaltu isinitti dhagahamari?
Obomboleetti hin ta'in naa qilleensa hin ta'in waan tokkorra dhaabbata. Keessattuu ijoolleen Ortodoksii dhaabbatuuf ilaali. Takka takka jechuudha xawalwaalloonni. Kana fakkaata viidiyoon. Kanaafi mee maaltu isinitti dhagaha marii har'a jechuudha. Warroonni gaafa sana jala deemtanii koomentii barreessaa turtan. Har'a kilomitaan kuni hidhamuu qaba seeratti bakka jirutti seeratti nuuf dhiyaachuu qaba jedhan jiran obboleewwan keenya jechuudha. Gaafa nanillichi yaareediin eeyyeen hidhamuu qaba hojii sirriin hojjenne amantaa arrabsuu hin qabu gaafa nan jedhu maal naan jettan baay'inni keessana jala deemtanii jechuudha ati diqaala dhanaan jechaa turtan jechuudha. Har'a garuu mucaan kun gaafa amantaa biroo arrabsu hidhamuu qabaa jettan jechuudha. Dubbadheen dura baran jecha kiyya keessatti viidiyoo san keessatti osoo amantaa biroo arrabsee jiraatee mucaan kuni qaada yaafannifamu jedhama garuu waan amantaa ortodoksii ta'eefi jedheen ture jechuudha. Maaliif amantaan ofii dhimma lubbuuti eenyumtuu irratti nama hin dhiisu waan ta'eef jechuudha. Kanaafi kana adda baasanii baruun barbaachisaadha isiniin jechuu barbaadetani. Kanaafi mee of tasgabaa warri kaleessaa sun jechuudha. Ijoollee hedduu suuraa gadi galabbatamaa ture kan akka gannii kan akka maaloo jechuudha. Namoota hedduutu wal nyaachaa ture yeroo san sababa mucaa kanaatiin jechuudha. Sababa liji yaareediitiin jechuudha. Liji yaareedii warri hiisise ijoollee ortodoksii oromoodha jedhame. Ijoollee ortodoksii oromoon akka nama badaa akka xalaatatti ilaalamaa ture jechuudha. Garuu dhimmichi amantaa nama hin dandeessisu waan ta'eef. Akkasumallee immoo ijoolleen ortodoksii takka takka jirtan jechuudha. Xawalwaalonni bakka takka dhaabbachuu hin dandeenye jechuudha. Kan awwalawwalamtan jechuudha. Kan yookiin ofiin taatan yookiin namaan taane jechuudha. Na gaafa isa waa hedduu dubbachaa turtanii waa hedduus barreessaa turtan viidiyoo koo jalatti jechuudha. Na kanaafiyyuu yoon dogongore dhiifama viidiyoon kee kana fakkaata garuu ejjennoo haa qabaannu nuti.